Wayii har'a geeleen tiyya takka isiniin dhufa naan jette. Dhufu jirti karaa jirti. Silaa har'a geelee tiyyaa fi saahibbootan geelee tiyyaa wajjin akkasitti taa'ee qameen maan fadha. Kiyyaan san isiniin dhufa jaa. Saaniin tun maal maa qabiima tiyyaan of wallaalee maal dhiiroo amaluma kiyyaan of wallaalee ofittiin haaraa namattiin haaraa walumaafuu wallaalee. Hundinuu dhufa na aarsa anuma aarsee deema hundinuu dhiira hunda shan ja'a ol heerumuu hin dhabu. Hundinuu anumarraa anuma aarsee deema dhiira sanuu dhiiraatiin maashaallah akka ajaa'ibaa ka waan biraa fakkaatu kanaan fuudha halangaa dhiira babbareedduu tana malee hin fuudha. Ka baatii takka na hojii taa'u ka baatii lama na hojii taa'u hundinuu na biraa kute maali anaa kana hanqina qaba yoo bareedina way anuu ifiin harkaa bar nama bira kute akka walaa akka ajaa'ibaatti hin bareedan bareedina kiyyaan ofitti hin beekaa dhiirti hundi ka baatii lama na hojii taa'u ka baatii sadii na hojii taa'u hundinuu anuma biraa hanqinuma maaliin qaba hundinuu akkanumatti Baatii lama sadi na wajjiin galtee na biraa yaati maali geelee tiyya kunoo ta wajjiin biyya tana dhufneeyu kunoo tokkichuma si sanii wajji teessi dhiiroo akkamitti akkasi jabeeyfatte isiin akkamitti akkana jabeeyfatte aniin tun akkana tokkicha kiyya tokkoo qabachuu dadhabee ilaa shan jaha hisaabu jira maali rakkummaan tiyya tun mee dhaabbu gisee dhufte geelee tiyyaan gaafadha arra amma dura takkaa yaada kiyya namatti ibsadhee hin beeku arra geelee tiyya san gaafadheeti geelee tiyya sanitti ibsadha dhufuttiin jira naan jette isiinuu isittiin ibsadha meef geelee tiyya sanittiin dawwala geelee tiyyattiin dawwala dhufuttiin jira naan jette hayyee heloo geelee Nagaa miti. Dhageesse maali akkanatti maaliif akka turta hayi. Guyyaaniin si eegee misaa meeqa dafii kotture. Hayyee dafii kotture kalaas. Mana jala ga'ee. Hayyee kottu kalaas siin eega. Hayyee dafii kottu. Hayyee nagaatti. Itin jira. Yaada kiyya kaniin akkanatti irraa geelee tiyya irraa dhoysu jiru kun amata meeqa guutuu takkaa nama takkatti illee ibsadheen beeku arra geelee tiyya tanatti hin ibsadheeni. Yaani waa'uma tiyya guutuu itti ibsadheeti rakkina kiyya kana itti ibsadha mee xiqishoo namni yaada fiitis geelee fiittis ibsachuun bareedaadha arra isitti ibsadhe isinuu dhufu jirti. Jaarsaatiin itti ibsachuu deemaa dhiiroo maal jetti isiinoo? Dhiiroo isiinoo kunis qooqaadheetti moo akkam jetti? Yoomii isin jettuun eegaa duraan isin jettu. Meerra geeleen tiyya tun sooma isiin naan jettuun laala. Bara nama dhibdeeni. Hayyee eenyu? Ana. Hayyee Akkami? nagaami. Fayyaadha. Hayyee geelee tiyya nagaami. Fayyaadha. Fayyaadha akkamitti? Nagaa. Fayyaadha. Nagaa. Gattee hedduu dhiyoo tana. Ani wallaahi sumaan Hee? jira geelee. Maali eessatti kana turte? Asumaan jira mee? Nagaa qabda. Har'a geelee tiyya immoo Eh? har'aan mataa adda ta'aa jiru. Har'a akka ajaa'ibaatti si'echa haa kanatti. Anuma achi moo? Guyyaa jechaan sagantaa kana si'echa qabee taa'u jira. Har'a immoo sagantaan siif abbaa mana keetii tun tokko si biraan na fakkaatti. Abbaa manaati. Eh. Geelee tiyya amma wayii amma ni maal taate waa'ee abbaa manaa irraa dhiisii gattaa hime. Hay wal bararraan tana na gammachiistanii hoo. Akkamitti? Mee naaf eenyu jira? Anumaa mana keessa jira. Naaf Siif eenyu si mana kee kana gammachiisa? guwwa irra laalarra. Hayyee. Maashaallah. Akka ajaa'ibaa si Akka gammachiisa. ajaa'ibaa. Godaa geeleeti. Qishnaa mi bariyaa geeleeti. Mee maaltu si Ogummaa tole? siif Waan dururra maaltu si qayyarame? Har'aan tana laammanninis abbaa mana keetii gammachiistu kana shaafataa gootee eegu jirta. Atis yoo si laala maashaallah alra. Way abbaa manaa abbaa manaa abbaa manaa. Hee mee haa geeleeti jette abbaa manaa tana irraa dhiisna. Hay geeleeti jarra abbaa mana keetii ta'uun dhufne isa. Abbaa manaatis abbaa manaa maal haasofta abbaa manaa garra miti na garra abbaa manaati. Way abbaa manaa bar jiraasan qabda akkamitti kana taa'u geeleeti. Jira. Eh An abbuma manaatu magarree. eessa kutee? Eessa kutee? Eh Dhugaa dhiisi gaa abbaa manaa abbaa manaa ammati waa'ee dhimma keenyaa see malee waa'ee abbaa manaa akkasuma ati fayyaa qabda akka biraa? Nagaan qaba wallaahi. Maali badde immoo? Hin banne asumaan jiraame. Ha? Sumaa dhabe Maashaallah malee. immoo jireenyi barana akka ajaa'ibaa sii ta'e. Way jireenyi maal naa ta'ee geeleetu jira. Wallaahi akka ajaa'ibaa sii ta'e badde wallaahi hedduun si yaadee bar. Anilleen akkasumatti hin hedduu si yaadee bar waa si qofaa miti. Akkanaati inshallah haa wal agarreeti maa rakkoon qabu. Alhamdulillah namni jiru wal Warra amatu kana hojii taa'u naa godhu. Takkanaati yaa geeletii barbaanni sitti ibsadha jeeti. Hayyee ma ibsadha yaa geeletii. Amata guutuu hanqoo jiru kana sumaan dhoysaa sumaan dhoysaa wayii waan akka sitti hima sittis hin dubbadhu calma jeetiin deema. Aniin tun haa ni beeyta ni beeytaa mi Ani beeka. maa irraa hin si dhoysa waan dhoysanii sii miti sin dhoysu jaarsa kaa Itoophiyaa fi asitti biyya namaa kana hedduutti abbaa shammoo Jaarumte na fakkaata. jaa ammoo maal kaa gizeen Hizaabu jiru haa ta'u beektaa Jaa beektaa. heerumtee waan hin beeku sirrii. Ati namaa tokko quba qabdaa waan oduu baate. Hayyee mee anuma ta'u takkanaati. Jaarsa kana eeruma kabaatii 2 na hojii taa'u. Kabaatii 3 na hojii taa'u. Kakkam guddatee baatii 5 na hojii taa'u. Aniin tun mee rakkoon qabu. Yoo kunoo bareedinaatis akka ajaa'ibaatti hin bareedu. Maashaallah. Mee waan Yoo narraa dheeruminaatis gosa biraati. yoo waan narraa hanqate hin qabu. Dhiirtummaan tun maaliif hanqana tatteessee na biraa kuttiin siin ja'a bar tanumaan sitti himadhaa irra amata dheeraa kunoo kunis ka boodaa kunis akkuma fuula na gugguuree kunfaan eega ol fuune baatii lamaa fuula na gugguureetuma akkana fuula boodaa kunuu fuula na gugguuree akkanuma fuula na gugguureeti bahuu fadhaansa kunis numaa hin beekne akeelee tiyyaa Yaa mee geelee tiyya si. niin beeka Wallee kana jaffaa kana bira hoteeliin torbattis kutuu deema. Ani hin beekne kunis boof deema akkuma fuulana gugguuraati. Nama hin beekne yookaan waa irra nan qabuuti dhiirti kanuma mana keessa na dhiiftee deemti yoo kunoo mana akkattiin tolfadhee keessa tatta'a. Namni biraattuu kunoo jaarsuma tokko hojii laawudii fixa. Awwaan kanaan ta'e hin beeku yaa geeleetii tanumaan sitti himadha jeetiin si yaameerra. Yaa geelee tiyya bar duraanuu kanuma na dhibe sittiin immoo sodaadhe natti aarta jeeti. Ayyee. Jaarsa keetiis amala beekiif. Tokko hunda wajji lakkaa'uun bu'aa. Oromoonuu sa sagaleerumaan sagalee dhiiraa baran jetteemi. Seeylan kana keessa ka dawaa naa dhabu hin dhumu hin dhabamuu jeetumaan akkanatti hizaabu jiraa bar. Sagaleerumaan sagalee dhiiraa baran jeetiin akkanatti hizaabu jira ka gaariitiin keessa barbaada jee. Dhagayaa. Jehizaabee jaan kana keessa waa ka gaarii hin agarre. Dhagayaa geele tiyya naa siif hima. Makmaaksi Oromoon jette san hundi kijiba. Akkamitti? Akkanuma kijiba laal tokkichuma dura wali dhuftan saniin haala amala keessan wal garsiifattanii wal bartanii wajji jiraachuu wayya malee sagal Oromoon maalirra jette dhalaa sagal heerumtee baatu irratti mammaaksa kana jette malee saniif miti si Eddaa saniif an bar sagalee heeruman sagalee dhiiraa baran gisee jan sayilan kana keessa dhalaa odumaan dhufuu torbaan gee amma kaa jaa kaa jaffaan kunis fuula guuree mire Torbaffaa ga'e seeylaniif lamumaan na hafe seeylan sani wallahi aakhira irratti narraa guutamuun ooluu jeetiini Hin kana guutamu. booda bari laa seeylanii sani lameen sani sittiin guutuu deemaa egeeleeti. Laa yaa geelee tish sun hundi kijiba tokkichuma kee jabeefadhu haalaa mara wal barsiifadhaa Tokkicha si keetiin abbaa bara mana ammoo kee. Yaa geelee tish. Akkanaati kamii asii calinjiini. Assalaamu alaikum. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Akkam? Fayyaadha. Zibzee namni alaa seene xiqqishallee nama dhufattee hin qabu nama dura xiqqishallee. Akkaan xayyaara irra bararfaata. Keessummaa alaa dhufte hin taane yoggaa abbaan manaa alaa ol seenu barka xiqqishallee torba godhatan beektu. Nus barsiifnummaan ta'e yoo ka'oo warra keessan. Akkaan xayyaara irra bararfaata kana dhufte teessee maal feetan kanaaf. Maal faxara nu kennee amma beelaan jiraate yaa daddabeetu nufe. Faxara maali? Shaayii bakka akkana qabatte. Durmaan faxarre? Goone irra faxaroo san nutuun faxarre. Faxara goone. Ati namtichi yogguu yoggaan si dubbadhu yoggaan alaa ol seenu gizeen an waan si dubbadhu hunda dubbummaan khaalifnummaan faalluma deemtu kun maali? Khaalifa akkam faxaran goone irra magaala jirraa. Namoonni akka inni walitti kennitu. Magaala jirra beeroo inni hanga deemtee nyaachuu. Yaani maaliif Faxara maali? dubbi wannummaan fidee manis kaaddeef ati suuraa footoo hin taane maal naa goote wanni faxara irratti hin kennine ati Magaalaa dhaqee kan maallaqa nyaadhuuf. Duba ganzaa digdami wayiin faxara namaa godhu dhufe jaartummaadha malee faxaraa fi. Yaani heerri jaartaa jaartummaa biyya teessanitti akkana. Gaa hin goone teemma beela qabaannaan magaalaa dhaqxee nyaachuu. Suuraa taatee daawar naa ta'e sagaa goona magaalaa dhaqee maallaqa nyaadhu. Suuraa taateeti. Aragaa cal jeetumaan akkanumatti matuma kiyya kanaa irraa eessuu godhee. Waanuma takka kushinumaan. Maal du'ooti faayidaan ta'e faayidaan jaartummaadha abbaan fi magaalaa dhaqee si biraa maallaqa nyaadhuti maal naa goota mana kana keessa. Maal naa goota? Kalaas akkanuma mana seetee nyaannu siif deema feetan kanaaf. Kalaas an jaartii ta'e biraatiin barbaadda daate. Wanni mana keessa naa teessu hin jirtu qotu narra. Laayyee asiin hadiraa kennu irratti hin tuqiniiti. Amma namaa sirrii jiraate. Mana siin jiru qabu deetu jabaadhu magaalaa hin ka'ee nyaadha gaane. Deem nyaadhu akhi hin dandeenyu xaaxaa teeti. Xaaxaa hin deemtu zaayii deemu ibidda gubbaa sii dhaabbachaa hin deemu. Deem siin haa deemu. Ijoolleen xiyyeeffannoo gara maaliin ifeeti amma maal ooftisa baasuma qabdi moo. Maali geelee maa ifiin haasoyta maali geelee maa ifiin haasoyta san. Bari ifiin haasootti hin jiru geelee xiyyeeffannoo mata naan na ajaa'ibsiise. Maal jiitummaa si ajaa'ibsiiste. Kanumatti wal ilaaleetiin na ajaa'ibsiiste yaa geelee. Akkamitti mee anaa tana kalaxa jira moo mee kalaxaan qaba moo maali aniin tun maaliin ta'e. Yaa geelee tisi mee siin gorsaatii sii kalaxa jira. Hayyee. Akkamitti ishee abbaa mana keetii gunni alaa dhufe haala gaariin simadhu. Taa'e khalaas manni ka duraan beeku taa'e maal narraa fedhan akkasii. Mush akkanuma taa'ee miti. Abbaa mana kiyyaa nagayaan naa daleeytee dhuftee oolte gisee gisee laa dhufan. Bargaa haala gaarii simatan abbaa mana keeti. Duba eegaletti maaliin jaan kun hooseen jeeni taa'e qoonqoo jee qoraannis gaduma deemee magaalaa jirra. Magaalaa irraa nyaatee if dabbarare. Laa akkanaa miti. Abbaa mana kiyyaa nagayaan oolte dhuftee jettee haala gaarii simattee akkam jettee ilaal akkasitti ol naquudha An qabda. xabiyaa akkasii sana uumamaan hin qabne wallee wannummaan akkanatti dhiirtummaan na biraa yaatu wallee tana taati. An tana na fakkaatti immoo kaan achi eegutti. Akka achi ilaalu jirtu Akka tana. tana na fakkaatti maali? Ani tanuma maluma kiyya irraa hoo malummaan kiyyaa kana kottaayi kottu abbaa mana kiyyaa yaa habiibii kiyyaa ani dalagaa tiyyaa miti wanni kana. Dhiirti Na amala. gaafate ani yoo jiraate hin jiru hin jaan xabiyaa tiyyaa. Ilaal abbaa dhiirti keessaa hoo maal feeti? Gisee abbaa mana kiyyaa maarra jettee qalbii qalbii isaa fuutee gaa teessiste. Tanuma nyaatarra dubbiin kana fadheenni. Wayyaa geeleetii edda akkas. Akkatti haga baliitii guyuu mush giseen erga kanuma ta'etti calirraa hin jee. Alaa giseen noo seenitti fi affal jee bitta teessuuti. Abbaa mana kiyyaa jee ol taqabbal. An bargaa gisee inni dhufe garteemi seeneemi waan laadhees. Irraa bane bootaa tiyyatti bee caluma jeetiin ta'a. Dhiiroo tanumaaf akkana walleeluu dhiirtii hundinuu na biraa yaa'u. Tanaafis akkana si godha ammaasis taranaa si tuffateeti ijji isaa ala dabarti si biraa hoftee. Taqabbaluun abbaa mana keetii kun keessaa ni miskiina gaariidha wallaahi. Egaa gisee hawaa hunda karaa dhiiraa kanatti hunduu nasiiba maan qabaa gaaruma walleenumaa akkanatti ama fuulatti jijjiiree manatti jijjiiree dhiirtii hunduu na biraa yaatiinsa. Hundinuu mee ati kaaniin beeku haa kunis fuula jijjiiree zamana kanaa ba'uu fedhaansa. Anniin beekaa eegaleeti walleenaa kalaxa jira. Sii kalaxa jira. Abbaa mana kiyyaa maal feeta dalagaan akkamii doonatti. Mushkiseen akkanumatti ta'ee tilifoonaas guyyuu lallaaquun dhiirti kana hin feetu. Ani gaa waa'ee tilifoonaa tilifoonumarraa hin kaa. Eega isaafuu wanni faranjii tana dhufte eegaan akkanuma fuulaadha akka warra bartakkaa nama tilifoonaa argittiin za'a. Amee akkanumatti odoon taa'uutiin za'an daddabarte oduma waa'een naan jiru tana gurraan hin dhagahuun siin jee tilifoonuma san keessatti waa eeguu malee. Tanafarratti inni si xannashee kaakalaasatti si quufee jiraamu ta biraa ta na tajaajiltuun barbaaddadha. Laal ala kuttee maa dhala meeqaan quba qaba ta wayinni kun nama bareeddi wayitti jaame nasiiba nama qabdi moo isa isii tana jalaa baafachuun qabateettee akkanatti laal mala dhaatu jirtu nagaree abbaa mana keetii qabaa jabeessin siin jala tanarraa. Qabaa giseen siin jiru harka lama hin jabeessamu akkamittiin jabeessa? Afaan kanaan jabeessita musharkaan akka qabu. Afaaniin akkamiin jabee haa namni warra yaanii beekumsaas ni qabaa meemee akkam faa jeetiin jabeessa. Laal abbaa mana kiyyaa jetteetu magaalaa gisee inni hojii deemuu fades huccuusaa tanaas irraa lallaaltee laal ah shittoo tanaas fittee khalaas inni hanqanuma fedha nyaataa hin fedhu. Hanqanuma gammadan jiin. Hanqanuma Wayyaa gammada. geelee du'a wayin akkas beekaa deemnaanis ganama hoo qamisa sannaa kan naan jee. Ulaa irratti hin gaddarbaaf harkaan ukkasi bari. Qamisa alatti hin gaddarbaafe. Akkamatti hin fuudhee gaddarbaaf waan innaa kan naan jee waan innaa kana jee fuudhee waan bara. Gadumaan darbaaf iyyuu harkaanuu fuudhee bira geen kan nuuf. Yaa geeletish kunoo wanti dhiira sagalirra lakkaa'u jirtu kunoo takkanaa tan ifi eeggadhu olii. Asii gosittiin hima jeetumaan guyyuu si ilaalu jira. Har'a teetii kun atti himattee jirta. Anis akka geele si gorseetiin jira. Laal wulii abbaa mana keetii akkaan siin jee kana godhu qabda malee mushqamisaa suuta ilatti kophee isaatis laalee gima massee. Massee moo goggoradhee harka kiyyaan? Laa isboonjii haaree bitteeti massaatee aksitti kakkanni taa'u. Abbaa Way geeleen teetuunis akkana naan jette. Kunoo kunis akkanatti aaree kute. Anaa kalaqatti hin jirre moo dhiiroo maalu. Kunis aaree kute hajaafaa kunis. Mee akkamuma ani hin waan qinan qabu. Dhiiroo anaa kalaama sirrii hin jeen immoo. Hai duba alaa nyaadhu hin jeen hanqisanis wayii badiidha. Way wanni geeleen tiyya naan jettu sanis dhugaa garte. Anumaatu akkanatti itti ho'aatu jira dhiira hundaa. Way wanni geeleen tiyya naan jettu tun dhugume yaa anumaa karaa sirrii hin jirre. Way geeleti jarramaa fi naaf ta'uma dhugaatiin siin jee bara. Fiinnaa soinee bariyaa geeleeti wallee burja kiyyaa fi burja dhiiraa kanaa tokko. Seena baa dhufa kutuma kunis dhufa kutuma. Way bar dhiira barana haati maalumaan siin jee dhiira naggadumoo caaleetiin godheeti haruma rabbina irraa guutuuti wallee anumaa kalaqa jira. Lakki yaa geeleti jakkumaa siin jee san godhiitti itti ilaalime yoo dubbiin dhugaan ta'e inni nuulaa if quban qabu. Bikka dalagaa sanuu yoo oole wayi jaartii tiyya san akkamittiin bira gale jee laalu. Eegaa dhufa jee. If quban qabuun gatti dhufu mana kana. Yaa yaa geelee tiyya mee. Akkas ta'i ilaali siin jee. Dhiira laal nyaara itti guurtee akkanaan jettee akkas laal itti guurtee irra ifirra dha'uun kophee miila isaa jalatti deebita malee inni miila kee jalatti hin deebi'u. Wayii yaa Maaliif geelee jennaan? tiyyaan quba amma duraatu anaa kalaxa jira silaa nama duraa yaada kiyya akkasii sitti ibsadhe kanumaa uddanaa baafte wayiin kunoo jaayizaa bee torbafaa kunoo akkanatti kuneessa Silaa natti duraanuma aaree kutaa. gaafa afurii nuti sana baafte kan sii himee ture. Annatti aarte beektuu sitti himuu hin dadhabe bar yaa Yaa geelee. boo mee gaafasumaan silaa sitti himadhe bartee Oromoon jette san galteen sagalee heerumaa sagalee dhiiraa barnee Ta Oromoo san jala yoo deemte akkana ta'u jiraate yaa geelee hallayyuma tiyya. seenta. Dubbiin Oromoo takka dhugaa miti hallayyatti jirta bar. Mee ta ganaatiif kalanni kiyya haa ta'u, tuma ganaatiif du'aa'ii naa godhi, kanuma Rabbi na harkatti haa deebisu. Kana yoo haala itti tolchite inninuu quban qabu amma dhufaan sin jala akkumaan sin jee san godhi itti laali mee. Hayyee kana ka An akkuma du'aa'ii ittiin isinii akkuma jabaadha. deette sanittiin if harkatti deebisaa ganaa waan inni jeege kana hunda niin godha if harkattiin deebisaa mee baguma Rabbi si fidee warra Ee haa geelee anumaa tiyya bar. jechaa Rabbi si fideeti baga Rabbi si Habar fide. geelee fi tanatti yaada ibsachuun bareeda ture bar. Bareedaan qumamma duraatu silaan sitti ibsadha yoon akkana meeqa izaa baa himte. Kun hundinuu rakkinuma kiyya eega dhufte zaa meeqa mana kana taa'u jirra. Ka'ee bishaan dhuganillee sitti hin kennine. Kalanni kalaxuma kiyyaan saa'u. Yaa geelee tiyya tiyya rakkoo hin qabdu aadiidha. Laa kalaxuma kiyyaati yaa geelee tiyya mee atis dhiifama naa godhi. Aadi an Natti hin dhiifama aarini siif hin godha abbaa aadi. mana kiyyaatis Khalaas Rabbi akkuma si ati jette harkatti haa sanitti deebisu. na harkatti haa deebisu du'aa'ii naa godhi. Siif hin godhan. Mee kaa akkasumatti mee akka inni barbaadu bakka ati jette san hunda godheetiin gana akka inni na simatee kuni tokko kunis narraa akka kaanitti yaa'ee hin dhumne godhee if jajjabeessa dhiifama atiis galatoomii siin jedha. Galatoomi illeen geeleeticha. Lakkee yaa geeleeticha.